أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. أحسنت. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح، ونسأله سبحانه عز وجل أن يرزقنا الإخلاص في الأقوال والأفعال. أيها الأحبة الكرام، darsii teenna har'a qaraanu irratti suuratul Baqaraa gubbaa jirra. Aayan irraa qaraanu aayata 139 irraa qaraana jechuudha. Aayata 139 irraa qaraana. Maal jedha Rabbiin keenya guddatee ol tahe? Dura dursoo ummanni Yahudaa akkasuma ummanni Nasaaraa Kiristaanaa amantiin gaariin keennaa keenna qabadhaa jedhanii mu'mintoota moroman. Isaan mu'mintoota moromnaaniin deebiin jabaan Rabbiin biraa deebi'eef. Isin ambiyoota maratti hin amantanii, gariitti amantanii gariitti kafartanii, kanaafuu karaan keessan gaarii mitii ka jedhu. Yoo karaa mu'mintoonni irra jiran kanatti ka amantan taate, isa qajeellumni jabaan ka qajeelluma jedhamu isa. Yoo san diddan ammoo tunuuyyuu qajeelluma wahiirraayyuu hin jirtanii ka jedhu Rabbiin biraa deebiin deebi'eef. Yoo sharrii yaaddanii mu'mintootatti, Rasuulatti ka sharrii yaaddanii ka jettanillee taate, Rabbiin Nabi Muhammadii sallallahu aleyhi wasallam gayaadha irraa isin dhoorgaa, homaa godhuu hin dandeettan Nabi Muhammadiini. Yaa Rasuulallaahi, ati diin kee ittuma geessi, fasayakfiikahumullaah, Rabbiin siif gaya sharrii isaan yaadan. Yoo si ajjeesullee yaadan, yoo mala biraa sitti dhahullee yaadan, sitti gayuu hin dandahan jechaa Rabbiin keenna Nabii keenna sallallahu aleyhi wasallam isaanii ibse. Wahuwa samii'ul aliim, dhagayaadha Rabbii waan isaan jedhan, waan isaan yaadan sitti hin dhiisu jedheen. Erganaa amma gaa qul atuhaajjuunanaa fillaah, qul jedhi yaa Muhammad lihaa'ulaa'i alyahuudi wannasaaraa, tuuta yahuudaatii fi tuuta nasaaraa tanaan jedhi, atuhaajjuunanaa fillaah, sila nu moromtanii amantii diinaa Rabbii keessatti? Muhaajjaa jechuun, atuhaajjuunanaa jechuun, ay atujaadiluunanaa fillaahi, ay fii diinillaahi, amantii Rabbii keessatti. Jaratuuyyuu ambiyaan nurraa taatee amantii keennarra jirtii jetti. Diinaa keennatu, amantii keennatu amantii duraatii, yaqadmoon keenna, yaqadmoon gartanii. Amantiidhaa keenna nutuyyuu awlaa billaahi minkum, isinirra gara Rabbiitti dhihaataa jedhanii isaan kana haasoynaaniin, atuhaajjuunanaa fillah, sila nu moromtanii waa'ee Rabbii keeysatti, wa huwa rabbunaa wa rabbukum, nuufi isiniifillee Rabbiin keenna isuma ka ta'e argite, nahnu wa antum sawaa'un cinda Allah fa innahu rabbunaa wa rabbukum. Allaha Rabbii keenna Rabbii keessanillee, wanti isin nu caaltaniin isatti kalooytanii hin jiru. Mee wanni isin nu caaltaniin maali? Rabbiin kaan ofitti kaleessee kaan ofirraa ka inni achi qabe hin jiru. Kanaaf walanaa a'maalunaa walakum a'maalukum, nuuf hojii nu hojjannutu nuuf taya, isiniifillee hojiin isin hojjattan isiniif tayaadha, jazaa irratti galfamtan. Wa nahnu lahu mukhlisuun, kanu isin caalluun ammoo lahu, nuti lahu mukhlisuuna, Rabbiif ikhlaasa qabaatoodha. Ikhlaasa qabaatoo jechuun ikhlaasaan isa gabbarra, ittiin sharraynu, isin hoo itti sharraytanii. Yaa nama Rabbiif ikhlaasaan odoo ittiin sharrakin isa gabbaretuuyyu caalamoo isinii isatti sharrakee shirkii wajjiin isa gabbarutu caala? Yooma ka jettanuu taate, kamtu caalare? Ka ikhlaasaan Rabbiin gabbaretuuyyu caala jechuu, ka ikhlaasaan Rabbiin gabbaretuuyyu caala. Kanaaf wanaxnu lahu mukhlisuun, nuti Rabbii keenna ikhlaasaan isa gabbaroodha jecha akka jedhaniin Rabbiin subhaanahu azza wa jalla deebii kana deebiseef. Kana qofaa miti, wanti isaan jedhan waan baay'eedha. Kana qofaa miti, wanni isaan jedhan waan baay'eedha. Waan ajaa'ibaa irraa ahlul kitaab mu'mintootarra yookaan muslimtootarra nutu Rabbitti kaloyna jechaa shirkii hojjatan. Wanni isaan hojjatan shirkiin suni waan ragaa hin qabne. Kanaaf Rabbiin eega Rabbii hundaa taate, Rabbii jaraatii fi Rabbii kanaallee erga ta'e, namni Rabbii isanitti kalaahu nama ikhlaasaan isa gabbare qofa. Argitee? Nama ikhlaasaan isa gabbare tokko qofa jechaadha. Kun amma ikhlaasni hujii mu'mintootaati. Amala saaliha ikhlaasa hojjatanii ikhlaasaan Rabbiin gabbaruun hujii mu'mintootaati. Faallaa kanaa ammoo shirkiin hujii gartanii Yahudaa, hujii Nasaaraa, hujii mushriktootaati jechaadha. Amma awliyaan Rabbiitii fi warri Rabbii bulee fi warri Rabbii hin bulinii kanaan gargar addaan baafaman jechaadha. Eega ikhlaasaan Rabbiin gabbaran, namni Rabbitti dhihaatu eenyuun ree? Warra ikhlaasaan gabbare kana, jaraa miti jechaadha. Am taquuluuna inna Ibraahiima wa Ismaa'iila wa Ishaaq. Kunillee dubbii biraati, dubbii jabdu. Moosila isin ni jettani, yaa warra Yahudaa, yaa warra Nasaaraa, moromtee bira dabartanii ammas inna Ibraahiima wa Ismaa'iila, Ibraahiimii fi Ismaa'iil, Ishaaqii fi Yaaquub, asbaatni ijoolleen hortee isaaniillee kaanuu huudan aw nasaaraa, Yahudaadha yookaan Nasaaraadha jettanii. Dubbii ajaa'ibaati kun. Argite, Yahudaallee maal jetti? Yahudaallee jarri kun Ibraahiim, Ismaa'iil, Ishaaq, Yaaquub, asbaat horteen Yahudaadha jetti. Nasaaraalleen hoo Nasaaraadha jetti, kiristaana jetti. Laa ilaaha illallah. Rabbi irratti deebisee maal jedhaan? Qul, jedhiin, yaa ashraf alkhalqi, a antum a'lam, isintu beeka moo amillaahu, moo Rabbitu beeka? Rabbi jarri muslimtoota jedhe, isin immoo Rabbitu beeka. Gaafi. A'antum a'lam, amantii isaanii isintu beeka moo yaa Yahuda yaa Nasaaraa, amillah moo Rabbi? Ibraahim Yahudaami jedhe Rabbi dubbatere, maa kaana Ibraahimu yahuudiyyan walaa nasraaniyyan. Nabi Ibraahim Yahudaallee miti, Nasaaraallee miti. Walaakin kaana haniifan muslimaa, muslima malee. Kun amma yaanni isaan jedhan yookaan jechi isaan jedhan suni jecha maaliiti? Jecha kufaadha. Jecha kufaa. طيب. ومن أظلم، maarree isin lubbuu teessan miitanii jirtanii. ومن أظلم، namni lubbuu ufii miidhe hin jiraa، ممن كتم شهادة عنده من الله، nama ragaa Rabbiin isa bira kaahe, nama ragaa Rabbiin isa bira kaahe dhoyserra. Maalin ragaan Rabbiin bira kaahe? Ta diin al-islaam, ta sifa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ta Ibraahim Yahudaa miti muslima jechaadha tanniin. Muhammad haqa qaba ergamaa Rabbii tahuutti kitaaba isaanii keessatti dubbatame, nama kana dhoyserra namni lubbuu ufii miidhe hin jira? Hin jiru jecha. Ay laa ahada adlamu minhum, tokkoon namaa jara kanarra ka lubbuu ufii miidhe hin jiru jecha. Ajaa'iba! Yahudiyyummaan maanuu yoom argamte? Ibraahimii asi malee. Ibraahimiin zamana Ibraahim taate maa soban? Nasaaraan hoo yoom argamte? Ibraahimiin booda malee way Ibraahim zamana Ibraahim taate hin taane. Kanaafuu maa kijiba jar kun? قل أأنتم أعلم أم الله، isin immoo Rabbitu beeka? ومن أظلم، namni lubbuu ufii miidhe hin jiraa? Hin jiru. ممن كتم شهادة عنده من الله، shahaadaa Rabbiin isa bira kaa'e, ragaa ta Rabbii dhoysan jechaa isaa faallaa sanii mul'isan. Waa lama walit qabatan laal. Awwalan ragaa dhoysuu, faallaa silaa haqaa dubbachuu bira dabranii maal godhan? Dhara mul'isuu, gara dhara saniitti nama yaamuu. هذا من أعظم الظلم وسيعاقبهم الله عليه أشد العقوبة. Kanaaf وما الله بغافل عما تعملون. وما الله، Rabbiin hin taane، بغافل dagataa، عما تعملون waan isin hojjattan. Dalagaa teessan walitti isinii qabee، وعدها وادخر لهم جزاءها، galata isii walitti isaanii qabee ol kaahee. فبئس الجزاء جزاءهم وبئس النار مثوى للظالمين. Ibiddi jahannam deebii warra zaalimtootaati waa fokkatte. Amma Qur'aanni، هذه طريقة القرآن. وما الله بغافل عما تعملون وتجد dandeettii Rabbii dubbatuudha. Yoo hujii gabroonni galata irratti galfaman dubbate, dandeettii ufii dubbata Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Hujii san irratti galata isaanii galchuu irratti dandayaa jecha. As keessa maaltu jira ree? Wa'dii fi wa'iidatuyyuu jira, targhiibaa fi tarhiibatuyyuu jira. تلك أمة قد خلت، تلك kuunnoo sun tuutti sadarkaan isii ol fuudhamtuu taate sun, ta Ibraahiim, ta Ismaa'iil, Ishaaq, Yaaquub jennee dubbanne suni، أمة tuuta، قد خلت ta dabarte، أي مضت. Lahaa maa kasabat, wanni isiin carraaqqatte kheyrii irraa isiif taya. Walakum maa kasabtum, isinillee wanni isin carraaqqattan isiniif tayaadha. Walaa tus'aluuna, hin gaafatamtan guyyaa qiyaamaa, ammaa kaanuu ya'maluun, waan isaan duniyaatti dalaganirraa hin gaafatamtaniiya. Amma makhluuqatti rarra'uun hin ta'ure. Wanni jazaa galfamtuun ta ofii dalagatte erga taate, abboonni keenna akkana, nuti gootota akkana, nuti gartee kheyrii akkana abboonni keenna dalayde jettee wanni of dhaaddu tokkolleen hin jiru jechaa, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Eega gartanii wan namu waan dalageen galata galfame, eega kun kaan irraa hin gaafatamin, abbaan ilmarraa, ilmi abbaarraa eega hin gaafatamin, dalagaa teetiin gaafatamtaa, dalagaa tee tolfadhuu yaa. Dhiirowwan asiin dura dabartetti uf irkiftee uf himtee waan isaanii qofa leellisuu miti. Dalagaa kheyrii dalagadhu, fuuldura Rabbiitiin dhaabadhu jecha. Kanaaf obboleewwan kiyya, aayatoonni amma qaraane tuni aayatoota ajaa'ibaati. Tokkoffaa, ikhlaasni waajiba Rabbiif dalagaa dalagan keessatti jechaan jechaa aayatoota tanaa arganna. Namni muslimaa waan jedhu keessattillee, waan dalagu keessattillee, waan Rabbiif dalagu ikhlaasaan dalaguu barbaachisa. Namni mu'minaa tokko uf eega. Dalagaan tiyya fuuldura Rabbiitti ni dhaqxi jechaa eega beeke uf eega. Lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Akkanaan Rabbiin nun uumne duniyaa tana gubbaa irratti. Eega nu uume bilaasha nun dhiifne Rabbiin keenya subhaanahu azza wa jal. Waan nu uumeef nutti himee jira ibaadaa. Yoo nuti isiirraa gorre nu gaafata. Namni gariin duniyaa tana gubbaarra eega jiraate nyaatee dhugee bashannanuu qofa waan Rabbi isa uume seha. Bashannanuu jechuun akka yaada isaatti waan dharaa tahee, waan dhugaatiin tahee bashannanu. Waan dharaan nama kolfisiisu tahee, diraamaa jedhee kijiba walitti hidhee waan hin tahin, waan hin argamin. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisatti, namni haa namni kolfuuf nama haasahe waan kijibaa, weeylun lahu thumma weeylun lahu jedhan. Dharaan jecha waan dharaa, waan dhugaan ta'in hin bashannanna. Kanumaaf waan Rabbi isa uume namni itti fakkaatu gaafa tokko fuuldura Rabbii dhaabachuutu mala. Kanaaf jecha eega namuu dalagaa isaatiin qabame, dalagaa teenna haa tolfannuu, hundi keennaayyuu ufitti deebinee uf haa gaafannu, uf haa qorannu. Odoo Rabbii kiyya bira dhaqee haala amma jiru kanaan akkam taya'an jennee uf haa gaafannu. Maali, haala amma jirruun yoo fuuldura Rabbii dhayne hin milkooyna moo hin milkooynu? Namuu abbaan hundi keennaa of beeyna. Niyyaa ofitti toluu dhiifnee, abboota keennaan dhaadatuu dhiifnee. ليس الفتى من يقول كان أبي إن الفتى من يقول ها أنا ذا jedhanii sila dur abbaan kiyya akkana ta'e jedhanii uf dhaaduu odoo hin taane, ani akkana hojjedhe jenneetiniin dalagaa teennaan gartanii gammaduu nu barbaachisa yoo kheyrii dalaganne. Jajjabaadhaa, Rabbi barakaa nu haa godhu. Aayanni aayata gartanii ajaa'ibaati. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum, walaa tus'aluuna ammaa kaanuu ya'maluun. Dalagaa kheyrii Rabbi nu haa dalagachiisu. Wa sallallahu alaa nabiyyinaa Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii yoo qabaattan isin keessummeessa, gaafii yoo hin qabaatin yeroo biraa walitti dachaana insha Allahu ta'ala. Shukran lakum.